Jibbanni isaa guddaan san. Intalti shiftoomte maal jibbitiin? Dubra Islaamaa kana jibbiti argaa. Maaliif? Dubri hundi fashalee akka isiin akka akka isii san akka ta'uu feetitu. Yookaan gandi ni waqasa haati. Hunoo intala baluu laaltu jedhanii. Intala baluu tanas xuluq irraa gootee akka ofii san godhuu feetitu. Akka haati isiin komanne galgaluu. Maal wayyaa ana qofaa hunoo abalus warri baluu dubra wajjuma jirra. Ani kophaa maana cinqita ummaa akka jettu barbaadditu. Kana waggalaabe. Isin hin gowwoomsin dubri sun. Ani biyya keessa deemee laalee magaalaa takka dukkaanni 9 wali aanee ka dubartiiti tokkicha qofaa ka uffata dhiiraa keessa jiratu. Isaan wanni fi dhaadheessuudhaaf karaa namni hin beekne mana kana amma manuma kana wanni yoo sii tolchan jiibsan kana Karuma ati hin beeknee waa san irra godhan. Kanuma yogguma xiqqoo bubbulte eega adda galte intala takka faa jala dhaltee guddifte mana kee agarta dubaati. Tooftan dalagamaa deema. Maaliif shi'aara yoo mallattoon isaanii bakka ijji ijaan agartu hunda akka mallattoon sun jirtu barbaadan. Nuti immoo ibaadalleef hin goone haqiiqatti lafa firaasharra yoo godhame numa afatte haa ta'ullee Wayta waa bitannu wahuma fedhe haa ta'u akka gaarii qulqulleessine ilaaluu barbaadna. Nabi sallallahu alaihi wasallam huccuu akkasii ni ciraa jette Aishaan tu. Aishaan ni ajajje namittii san ni gorsiite ni sirreessiteef duuba. Akkana ta'uu nu barbaachisa. Gaaf tokko Aishaadhaan intalti takka anna imra'atan talbasu na'ala kophee dhiiraa sandalii fi kophee dhiiraa tana uffatti jedhanii intala takka Aishatti himan. Faqaalat La'ana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam Nabiin keenya ni abaare arrajilata minan nisaa dubartii dhiira fakkaattu jee Aishaan akkas jetteen maaliif uffatte jetteen loltee irraa dhoorkite qaceelloon laalaa bakka kana zamana jirruu fi haala keessa jirru laalaatu Nabiin aleyhi salaatu wassalaam dhiira dubartii fakkaattu ni abaare. Dubartii dhiira of fakkeesstu ni abaare. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, waa hunda keessatti dhiira dhiira massaltu. Dubartii san ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin rahmataa fi jannata sanaa Rabbi si haa fageessu jedhe. Dhiira immoo dubartii fakkaachuu deemtu. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, sagalee keessatti. Dhiira dubartii fakkaachuudhaan uf dalqitu ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii huccuu dhiiraa uffatu. Dhiira huccuu dubartii uffatu. Hunda ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka gaarii uf eegaa dubra kiyya. Yeroo keessa jiru laalaa. Isinirra isintu narra beeka rakkoo tana. Akka gootan wallaaltan malee. Rakkoo dukkana halkanii fakkaatu tana keessaa diin eeggatanii diin qabatanii fuula Rabbii deemuun dubbii jabaadhaa beek. Dubra hedduu jira ka shiftoome beek. Gowwallee na godhuun fedhin. Dubra shiftaa ta'ee hayaa fi kabajaa ummatarraa bahee hayaa fi kabajaa haadha ofirraa bahee qajeelloo qajeelloo laala. Kabajaa silaa naannoo ofii naannoon teenya kabajaa itti guddatte sanillee cabsee daangaa amantillee cabsee dhiiree ta'e dhiiree jedhanii ufiin dhiiree jechuudha. Kanuma kalaame. Ufiin dhiiree jechuudha. Silaa humna dhabde malee uumaa rabbii sanuu jirjiirtee dhiira ta'uu tafeetu tuulaadha shamarran keessa akkasi katabe naa seemaa. Daangaan dubri kun cabsaa oolu kun daangaan shamarran mutamarrid shiftoomte tun daangaan isiin cabsaa deemtu kun isii qofatti hin gabaabbatu. Dubra obboleeyyan sii kamana san keessa jiru dubra oollaa hundarra dhiibbaa fide. Hayaa fi kabajaa cabsanii dubri sodaa takka malee dhiirarra hammaate. Yeroo kana keessatti uffata dhiiraa uffachuuf dubartiin dubri tattaaffii godhu dhiirti akka hagara hin qabne obbo obbo aaddee jedhanii obbo aaddee obbo aaddee ni beektaa yoo laalte obboodha ammoo aaddeedha adeemsi isaatu kana wakkalaami hee miskiina wallaahi fashalee gurratti illee waa kaayatee shiitaa fi diriyallee kaayatee beek kaayatee beek maaltu kana godha dhiira shiftoomte aadaa fi kabajaa abbaa cabsite adeemsa amantiidhaa cabsitee shiftaa gaaraa taate rabbi shiftoomte Oduma magaalaa keessa jirtu shiftaa taate. Dhiira tana qabnaa, manumaa qabnaa, ilma keenya, ilma keeti, obboleessa kiyya, obboleessa keeti. Kanaa wajji qabsaawaa deema. Irra aduwwiinsaa Waan ati uffattu kanaa isatti xilaata. Ciniinnadha, sabbara, kabajaa fi ulfina irra sabbara. Sabrii malee hin ta'u. Sharafa eeggatuun kabajaa eeguun irratti ciniinnatutti haajama. Ciniinnatanii fuula Rabbiitiin deemuu nama gaafata. Intala kophee dhiiraa uffatu san Aishaan akkasitti al-amru bil ma'ruuf dubartii irratti dirqama. Dogoggora garte sirreessuu qabdi. Gabrittiin Aishaa takka Aisha irra seentee yeroo hajjiidha yaa ummal mu'miniin jetteen Aishaadhaan yaa haadha mu'mintoota carraa argadheetiin beeytiin hoggu 7 xawaafee hoggu 2 hajarul aswad dhungadhee jetteen gabrittiin sii dhuftee Aishaan. Carraa argadheetiin Ka'aban xawaafee Hajarul Aswad hoggu 2 dhungadhe jette. Maal jetteen Aishaan? Laa ajarakillaahu laa aja Rabbi sawaaba siin katabin jetteen. Rabbi sawaaba siin katabin jette. Dhiiran rakkiftee dhagaa san dhungattee ati jetteen tu. Ree bakki sun bakka rakkooti gizee hunda banaan qabdu. Bak dhagaa saniin dhungadhaaf dubartii qofaa miti dhiirtinis dhiibbachuu qabdi humnaan. Rabbi sawaaba siin katabin jetteen. Dhagaa sani dhiibbattee dhiira wajji waan san dhungattee dhufte. Salaammattee yoo bira dabarte maal taata jetteen Aishaan. Gorsa godhaa turan. Sirreessaa turan. Akki kun dubra keenya keessa jiraachuu qaba. Hujii dubra keenyaa ta'uu qaba. Waan ajaa'ibaa. Waan gaafa dursan ni jirallee ani hin beekne. Wa ankarat Aishaan dubartii irratti moromte. Waan dubartiin fuula dibattu kana. Ee miskiin maaltu jira hoo gaafa san yoo hargiisa taate malee. Kanuma kana yaa Aishaa teenya. Rabbi sirraa haa jaalatu ati hargiisuma faa yoo taate malee gaafa keessan maaltu jira yaa Aishaa. Nuti duulli amma nu godhame dubraa fi jaartis Ee miskiina wallahi. Dukkaanni kopha baname kophatti. Ee miskiina wallahi. Kopha takkaa duniyaa irratti ati dukkaana wahuma fuula diban qofaaf dukkaana kophaa banamu. Mee ati aalama kana laali. Isin Afrika moo Afrikaa mi? Maal jettan? Amma Afrikaan tun Yoo waa dibaniimi barmeela keessa dhaabbatan. Akkana wagganaame. Mee dhuguma isin ija. Barmeela naqanii keessa dhaabbatu. Afrikaan tun ni jirjiiramti. Ee miskiina wallahi. Barmeela guuttee asi keessa dhaabbate. Maal godhuu barbaadna? Wama barbaadnu kana dhibe. Aishaan guyyaa tokko waan fuula dibatan moromte. Yaa ma'shara nisaa. Iyyaakunna wa qashral wajhi jettee bara Aishaan. Aishaa teenya zaman amata 1440 meeqa. Sa gaafasillee wanni kun numa jira. Ka amma magaalaa teenya duule. Eessaa nuu dhufe ni beekta? Ee miskiina wallah. Warra qaama naggadu. Warra qaama hojjetu. Hujiinsaa qaama khaadimal jism. Dubartii Rabbitti hin amanin. Dubartii kuffaaraa ta satrii hin qabne. Dirqama qaamni wanni qullaa waan qullaa deemtuuf waa itti dibuun dirqamatu. Akkasi beek. Miskiina wallaahi. Ani bar nama biyya hunda beeku bar. Nama gowwaa jaarsa gowwaan seeyin duuba. Kana abbuma keessan galaa gowwomsaa duuba. Abbaa keessan gowwomsaa. Rabbiitu gowwaa godhe sanii gowwomsi deemi. Gowwomsi. Ani immoo na gowwomsuu hin dandeessu. Warra qaama tajaaju, qaama kaaddamu, umrii isaa qaama kaaddamu. Ka uffanni isaa gubbaa gad ciramee dhumee jalaa ol ciramee dhumee jidduu tanatti waa xiqqoma hafeetu. Horii uufan gisnu. Warri kun dirqama qaama kana waa dibuu qaba ganamuutu. Yookaan miilli qeensarraa ka'ee ilaa mudhitti adii taatu. Satriin hin jirtu. Dibi guyyuu. Dukkaana 9. Si sobuuf himi beek. Dukkaanni 9 dukkaana akkana waliin dhaabbatu. 9 huccuu dubartii qofa. Tokko qofa akka dhiiraa keessa jira. Maali jechuudha aalamni kun? Aalama kuffaaraa kanaatu duula isaa san nutti as facaasa duuba. An bar isinillee gowwoomsuun fedhu. Qilleensi wali banaadha. Qilleensi cufaami. Moodeelli guyyatti dhufu haxxis jennaan dire dhawaa kana jiratu. Humna dhabnee miskiin gizee garii miskiinummaan gaariidha. Humna dhabnee namni akkuma humnaaf irraa godhe malee silaa namni kun hundi maraatee hori'a. Katabinaa siima kanan dogoggorini. Warri shiishaa magaalaa bitachuu dadhabe birciqqoo shiishaa san babbareedduu san. Maal abbaa sii bareeddiimi. Birciqqoo san namni bitatuu dadhabe dulloonni buqqee kalee tanaan uree dulloonni buqqee ree qaqaqa wama qabaniin kafaran gaa wama qabaddee jallattaa beek wama qabaniin jallatan hanga jallimni hanga humna abbaati miskiina wallah jallinni hanga humna abbaati ka sijaaraa waan bitatuu dhabe taraa san ta'ee kushaara maree sanumaan jallata sunis. Waan bita ta qophooyte san bitachuu dadhabe maree jallatuu qaba. Birciqqoo babbar silaa ni bareedi jetta shiishaa san hoggaa dadhabe buqqee godhee jaarkaana xuuxuu qaba. Miskiina wallah. Miskiinummaatu yeroo garii nama silaa bishaan akaawee taana waa dhabumaan cinaa tokko rabbi nu sattareetu. Hawaasa oollaa keenya jiruutu hamaadha. Hawaasa rakkoodhaan rabbi qaqqabe malee silaa Israa'il ta'u. Israa'il Itoophiyaa hawaasanii oollaa keenya jira. San jala horiina nuti. Kana Aishaan qajeelfama kennite. Waan isinii dhaama. Ani wanni keessan keessa illee hin seenu. Ammoo adaraa. Qaama bareedaa Rabbi isinii uume. Gogaa bareedaa Rabbi isinii uume. Nama kanaaf raabse Rabbiin bifasaa. Bifasaa raabseef nama hunda. Bifa Rabbiin bareedduu nuu raabse san harka keenyan harka keenyan irra dalaynee bifa san akka of hin fokkifne qofa isinii dhaamadu. Akka isin hin taane illee hin beeka. Dubrii mataa lafa kakkaaya kumatti. Akka isin hin taane hin beeka. Ammoo guyyaa tokko waan an arra jeekan guyyaa tokko itti dhufuuf teessan. Of eeggannaan waanuma noormaal takkatti fayyadadhaa. Kimikaala guyyuu naggaadeen dukkaana hangana ga'u kophatti isinii bante. Guyyuu kana hunda ufumarra jarrabaa yoo deemtan. Yoon amma namoota rakkoo wanni kun itti fide sii lakkaawe dhugaan seetu malee numa agarta. Of eeggannaa godhaa. Hamma ta'e illee ta'u. Mee nama doktooraa wajjillee marii godhaa. Akkanuma waan agartan hunda Aayishaan bilaashitti beeka akkana jettu. Rabbi sila Aayishaan waan kana juu baatte anilleen haasa'u waan akkanaa duuba. Akkamittiin hin haasofne dubri kun ilmaan kiyya akka jirutti duuba. Of eeggataa deema. Waa'uma itti fayyadannu hunda akka daangaan dabarre of eeggachaa deemuun dirqama ta'a. Dubartii warra Shaam takkaatu Aisha irra seene. Dubar dubri toltutti ajajee hamtu irraa dhoorkuu qaba. Kana haasa'u jirraa qajeellotti hin dogoggorinaatu. Dubartii biyya Shaam takkaatu gaaf tokko Aisha irratti seene. Isin warra kuuraati jetteen kuuraan tun biyya. Dubartii hammaama bakka itti dhiqatan bakka dhiiraa fi dubartiin waliin laaqamanii itti dhiqatan isin warra hammaama san seenuu jetteen duuba biyya san aadan akkasii jirti. Hammaama walii galaa jira bar. Ka namni hulalleen adda adda haa taatu malee namni kun asii waluma keessa yaadu. Ammoo hulaan seenan adda adda. Bakka itti dhiqatan. Bishaan oowwaa haa jedhanii maqaa feete itti baasi. Isin warra sani sami'tu rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Qajeeloo na dhaggeeffadha hadiisa kana. Ani nabii rabbiitiin dhagaye jette Aishaan. Ayyumaa imra'atin wada'at thiyaabaha. Dubartii huccuu fi lafa ofirraa keessa mana siitii alatti. Mana siitii alatti, mana jaarsa siitii alatti huccuu ofirraa lafa keessa. Faqad hatakat sitrahaa fiimaa beeynahaa wa beeyna Allah. Sitrii isii fi Rabbi jidduu jirtu harka fiitiin ofirraa fuute jette. Ofirraa mulqitee beekaa. Satriin qabdu satriin irraa mulqamte jette. Bakka maqaa ispoortitiin, maqaa bishaan daakutiin, ee dubartii teenya ee miskiina wallah. Maqaa bishaan daakutiin, maqaa ispoortitiin, maqaa maal jedhaniin mana miidhaginaa kana mana qaama namaa tolchine jedhee namni babbanate kana ni ni beektaami gowwallee nan godhini. Manneen kana keessa deemanii huccuu teefirraa yaaftee warra kana bira fayyadachuu bakka namni bishaan daakutti ispoortiin godha jettee satrii huccuu rabbi si uwwise ofirraa lafa kaa'u dubartiin tun satrii rabbii ofirraa fuute jette Aishaan nabiin akkana jette sallallahu alaihi wasallam qaceellotti of eegaatu kuni waan nuti duulaa jirurraa yaabbata dhugaadha haawwan amma as keessa jiru Jecha kiyya kana ajaa'ibuun ni mala duba. Kam ee maaltu jira wanni kanaa sa ishee ni maal jedha jechuun ni mala duba. Laakiin dubri kun akkas hin jiru duba. Dubri kun ni beeka. Isin dhoyse malee hin gowwoomina. Hin gowwoomina haadha teenya. Yaa haadha teenya. Yaa haadha dubraa hin gowwoomin. Akkas godhuuf ka sagantaa kaayatee taa'us ni jira. Guyyaa eeggata, carraa wayii eegaa jira. Kuni kabajaa dubartii Islaamaa ofirratti eeguu qabdu. Uffatasii, satriisii, eenyummaasii. Wanni dubartii Islaama irra dirqama ammas gaddu basarihaa wa hifzu farjihaa. Ija isiidhaa waan Rabbiin laaluu haraam godhe irraa ija gad qabachuu. Qaama fi badirraa eeguu jechuudha. Badii zinaa irraa uf eeguu. Walbu'di an asbaabil wuquu'i fil faahisha waan badiif nama afeeru, waan badiif nama saaxilu itti dhiyaatuu dhabuu jechuudha. Kuni dubartii qofaame. Isinittin haasawutti jiraafi malee isin qofaame. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن dubartii rabbitti amante naa ajaji itti himi ija isaanii gad haa qabatanii waan rabbiin laaluu dhoorkerraa haa ija gad qabatanii qaama isaanii haraam irraa haa tiysanii jedhe. Waqul lilmu'miniin yaghudduu min absaarihim wa yahfazuu furuujahum. Dhiiras akkasuma ajajni itti kenname. Bakki kun bakka shamarranii fi dargaggeessi nama Rabbi rahmata godheef malee fatanaa itti kufe ganallee kufuu taa'u ammallee kufaa jiru. Edallee namni kufe ni jira bakka sanatti fatanaa. Katabi kana. Amma kana rakkoon. Rakkoo badiin dirree baate. Rakkoo namni qaanyii fixate. Namni jaartii isaa harka qabee deemuu fi namni intala namaa harka qabee deemullee waluma qixa ta'e. Namni namni zigaalu hin jiru humaa. Ee saahiba siiti saahiba siiti jee. Maasha Allah. Ee miskiina wallaahi. Ee maasha Allah waa saahiba argatte. Argatte akka gaarii argatte. Jaraan nu dabarsee beek. Jararraa nu dabarte. Ni oomishtan isin. Ni raabsattan. Nuti ni raabsannee beeka. Warra immoo dhalootaaf san qabuu jira. Akkoon isiitis akkasuma turte, haatinis abaabiyyeenis akkas turte. Ee miskiina wallaahi. Maal dalagaa silaa namni abaabiyyeen akkasii, akkoon akkasii, haati akkasii, silaa intalarraa maal eeydaati? Warra sanii balaa nu qaraayse. Akka itti hawaasni bakka itti walitti dhufu akka itti dhufnu wallaalle akkamitti dubri keenya mana barnoota irraa qooda fudhata akkamitti dubri keenya jaami'aa tanarraa qooda fudhatee akkamitti qara waraabeeyyii mooraa san guutte dhiiraa fi dubra jidduu waraabeessa guyyaadha waraabeessillee walii lamatu Kana intalti naaf dubri kiyyaas namuu gaa ni qaraana. Miskiina wallaahi. Rakkoo kana keessa jira duuba. Yaa shamarran keenya alallee gowwaan godhinaa ufillee gowwaan godhinaa haadha fi abbaa silaa hanga tokko numa gowwoomsan ammoo karaa sobaan dabran galaan nama dhibaa jedhan. Kajeelloo beekaa duuba. Kijibdee karaa kana dabruun ni mala kijibdee as deebi'uun hin ta'u. Kijibdee faxara nyaatuun ni ta'a, kijibdee laaqana nyaatuun hin ta'u. Du'a dhoysite awwaalcha akkam gootaa jeje namtichi. Ee namticha kana du'e du'a isaa dhoysitee mi awwaalcha hoo kamii dhoysite? Gowwaan ta'idha. Haga muraasa tokko waa dhoysuun numa mala. Rabbiin dhoysan sanillee haadhuma abba dhoysan. Yeroo gabaabduu booda immoo waan dhoysuu hin taanee dhufa. Akkas hin beekaa. Nafala, nasattara, Je'anii khabiira olii gad ori'anii ganda keessaa taacoroon shap wanni godhan sun miskiina wallaahi. Waan saniin nama baasa yoo jette sii fi khabiirri sun illee wajji kuttanii beeku. Khabiira huccuu baqache qoy busan ganda keessaa. Firaash addaash miskiina wallaahi. Khabiira firaash addaash san firaasha baqaqe qoybu. Khabiira saniitu haqarratti na oofaa jira yoo jette namni dura satrii irraa barbaadan nama osoo hin ta'in Allah. Ka dura qaanfatuu irraa qabnu nama osoo hin ta'in Allah. Ciniinnadha an dubbiin akka jabdu taate nin beeka. Nin beeka gowwaa mi'a. Nin beeka. Hangam takka amriin an haasawu tun hanga isiin jabaatu an nin beekatu. Ammoo obsa feesi. Ciniinnadha. Obsaa tuuta sharrii tana. Tuuta shiftaa aadaa ummata irratti shaffatte. Amantii ummata irratti shaffatte. Tuuta shiftaa tana shamarranii fi dargaggeessa shiftaa ta'e kana wajjin deeminaa, wajjin nyaatinaa, wajjin taa'inaa. Kana warri vaayirasi kana koroonaa san irra wayyatu. Ka koroonaa kana facaasee dachii waliin ga'e warra kanatu. Uf eegaa. Akka gaariitti dubri marxifadhu. Sabrii godhi. Sabrun alaa xaa'atillaah. Sabriin waan rabbi irratti obsii jabaadhu. Akkas jedhaniin wanni kuni ee miskiina wallaahi. Akkatti himuu xiqqoo natti ulfaatee malee himuu wallaallee beeka. Akkan isin kanatti waj haasa'uu xiqqoo natti ulfaate. Akka abbaa ijoolleetti haasa'uu tokko. Saniin na qaanfachiise malee wallaaleetii miti. Tokko tokko ragaa wajji sii fiduu danda'a. Wanni akka waliigalatti isin himu rakkoo hamtuu hayaa fi kabajaan itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu aadan ummataa itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu amantiin itti diigamaa jiru. Dubraa fi dargaggeessi hayaa dhabaatiin. Rakkoo san keessa jirra. Wanni hunoo jedhanii biyya biroo wal garsiisan. Yeroo gabaabaa booda kunoonuma jedhan. Aalama kana keessa jirra. Aalama kanarraa baanee jiraachuu hin dandeenyu. Haga dandeessanitti obsaa dubra kiyya naa sabbaraa dub. Dubartiin muslimaa kanatti ajajamti jechuudha. Wattabarruju qaama ofii qullaa godhanii qoma qullaa godhanii miila qullaa godhanii akka Rabbiin dhoorke kanatti bobba'anii galuun akka shari'aa Islaamatti rahmata Rabbi irraa nama fageessa, jannata irraa nama fageessa. Haalli jiru kun haala badiiti. Maqasa nuti hin beekne saniin itti duulame huccuu dubartii. Miskiina wallahi. Huccuu dubartii duulaa itti godhame. Duulli tokko jala kanaa ol ciratu. Ol oofa. Duulli tokko immoo gubbaa gad oofatu. Isinumaaf galaa mi'oon hin kun. Ee beekan mataa lafa keessan. Maaliif isin hin galle? Duulli tokko gubbaa kanaa gad ciree haada qaqallaa tokko deebisatu. Sanis boru ni muranii beek. Sunis ni muramaa beek. Muramaa deema. Tokko jala kanaa ol ciratu. Huccuun kasaaraa tun garamuma deemu jirti. Huccuma silaa satrii namni ju abaayaa yoo takka takka silaa xiqqoo namallee sattara ja'an itti duulame. Magaalarraa bitamee asumatti Taayiwaan kana bakka bakka qal'isutti bakka qal'isu geessan tu. Gowwallee nan godhin tu. Irraa baasanii hanga hanga namittiin sun geessu irratti tolchaniif tu. Abaayaa maali kuni balaa birooti kun. Balaa birooti kun. Namumaan nu garsiise nuti jaluma deemna nuti. Eenyu dura akkas godhee kofoon haarawa kofoo sadii moo afur. Jiinsii tana ijoolleen bittee ammuma gadiin deemtee namticha maqa isaan ciruu geessite. Haarawa. Qaariyaa je'ee asii baasee qaariyaa ni beeytaami? Miskiin. Abbaa keessan sobaa. Haadha sobaa miskiintitti mana teessu tana. Ani immoo na sobuuf qalbitti illee yaadinaatu. Qaariyaa tolchee kofoo sadii haarawa amma bitamte. Maqasatti dhaabanii akka ofii fedhan deebisanii deeman. Duulaa itti godhame. Abaayaa Faransii, abaayaa Jarmanii, maal Jarman abaayaa maal godha? Faransaan abaayaa maal goota? Maaltu sii naqe? Uffata siiti. Nuuf tolchan. Maraka irraa fuudhanii akka saaxi oduma uffannu akka naman uffannee akka fakkaannu nurra dalagan. Dirqiidha. Jaluma deemna waan goonu hin qabnu. Tabarruja taate. Dhaggeeffadhaa nabii waan jiru. Khayru nisaa'ikum alwaduudul waluud. Irra caalaan dubartii teessanii ta hortu, ta jaarsa jaalatu, ta jaarsinis jaalatu. Ta jaarsa kabajju, ta jaarsinis kabaju. Irra caalaan dubartii teessanii tana jaatu. Almuwaatiya gaarii ta jaarsa tole jettu. Almuwaasiya ta jaarsa fi booharsitu. Rakkoo irraa ooftu. Gadda yaada irraa ooftu. Irra caalan dubartii teessanii sani ta hortu. Dubartiin da'uu diddu. Shiftaa beeki, shiftaa jira beeki. Katabadhu. Nama waluma fuusisaa turre durisi namni hoggaa hanga tokko wajji bule ilmoo argata. Kanuma kanaami. Amma dhiira shiftaa fi dubartii shiftaa dhufe. Ani dawuun fedhu dafeetii jetti isin. Kanuma kanaami. Xiqqoo bashannaneetiin xiqqoo san sii harkaa qaba hanga bashannantu. Umriin tun harka kee jirti. Sii qaba. Nama biroo qabaa bar. Bar viizaan sii kennamee jira bar. Baazaboora keetirratti viizaan kee guyyaa ati barartu dhawamee jira bar. Ani dafee da'uun fedhuu yaa. Toolee boo. Duuba yoo. Waa xiqqoo akkana sosossoo'uun fedha. Hayyee dirqama gaa gowwaan kiyya kun akka godhuun qabu. Qaalillee miciyyoon yeroo dura fidan kana namni lakka buluu warra kisheessisaa deema. Sunilleen sirriimi. Marhabaa ja'antu. Achi oofan. Amata 3 fi lamaa kana hoggaa achi dhawan yeroo isaan fedhan san ni diddi ilmoon duuba. Wanni isaan asitti dogoggora dalagaa turan kun achi balleessu jira duuba. Yoo ammoo isaatu an ilmoon fedhu jaa. Amma dafee ilmoon fedhu. Khayru nisaa'ikum alwaduud alwaluud. Irra caalan dubartii teessanii ta ilmaan qabdu haadha ilmaanii. Haati ilmaanii akka kabajaa taate ni beektaati. Biyyuma abbaa fedhee haadha mana hin qabne amaanaa ittiin kennanii bar. Pirezidaantii biyya warra biyya bulchu san jaarsa maatii hin qabne jaartii maatii hin qabne abadan amaanaa uummataa irraan kaayan. Gajalloo gajalloo qoradhu. Nuti immoo seetochi guddaayin keenya hundi miskiina wallah. Nama maatii takka bulchuu dadhabee jaarsa wajji adda ori'eetu waa'ee dubartii haasawa taa'ee. Guyyuun hin ajaa'ibaan. Maal abbaa keetii waa'ee dubartii natti haasoytu. Ufiifuu mana tokko tolchuu dadhabdee ala teessa. Akkami dubartii dirre dhawaadhaa rakkoo si haasa afaan kamiin haasoytaa'u. Dura maatii qabaadhu teetumaafu. Maatii horadhu, irra jiraachuu dande'i, jaarsa keetis wal ba'adhaa, ilmaan kee wal ba'adhuu dura nu garsiisi. Nama maatiin bulchintu dubartii dirdhawaa tajaajiluu danda'a. Hin fudhadhu yeroo hundaa'u, na rakkisaa'u. Dubartiin teessan keessaa caaltuun sani. Wa sharru nisaa'ikum. Qajeeloo dhaggeeffadhaa hadiisa kana. Waan amiin amma dirdhawaa tolchuumi dhibeeytan isin hunditu. Wa sharru nisaa'ikum Irra hamtuun dubartii teessanii almutabarrijaat. Ta qaama isiidhaa waan silaa Rabbiin sattaraa je dirree baaftee yaatu. Mutaba sharru nisaa. Irra hamtuu dubartiiti. Almutakayyilaat ta boontu. Guyyu moodeela. Guyyu moodeela wannuma mooda hordofti. Huccuu dire dhawa dura dhab jette fuusisuu qabdi namticha miskiinticha kana funyaan urtee fuusifti. Ta dura lafa dhab jette maal barbaaddi isiin? Uf mul'isuu boona uf tuuluu qofa wanni birootii miti. Sharriin isaa'ii teessaniiti wahunna almunaafiqaat jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Munaafiqatuni laa yadkhulu aljannata minhunna dubartii sanirraa namni jannata seenu hin jiru akka harraageessa. Tokko tokko milikkata qabu yoo akkas taate malee jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin hordofii warra san. Waan gaariin seen. Karaa namoonni biroo itti fashale haarawatti gaarii gooteen eegalintu. Warri hundi itti fashale warri karaa kana deeme hundi ni fashalee beek. Karaa itti keessaa ba'uu dhabe. Karaa garii ni seenan ba'uun nama dhibammoo. Biyya kuffaaraa hunda laali waan jiru. Dubartiin haala kana jaalattee hin seeyin. Akka itti keessaa baatu dhabdi. Seestamni biroo tokkollee nuun jiru. Seestama san malee. Duraan dubartii meeshaa godhaniif dhume haalli. Seestama itti waan kana keessaa baatuun agartu yoo biyyuma sanii deemte malee. Kanaaf namoonni gariin shiftoomee dhiira balaaleffatee abaaree karatti illee yoo itti dhufe ijaan arguu jibbee Rakkoo rakkoo wal'aanuun hin taatu waan biroo kutan ammas duuba. Ammas hawaa isinitti ni mudu. Akkasi diigee wal fixe alamni kun. Waan gaarii jiran se'in irraa gammadaa sitti hin fakkaatin. Harki irraa ciramee gara deemu wallaalee filmaata dhabee jiruun takkittii tana waan taateef akkasi jira. Odoo hin jaalatin Gaafa duraa immoo kokkoflaa seenee booyellee ba'uun dhibde. Booyallee keessaa ba'uun. Dubartiin hoggaa ilmoo gara fuutu kokkoflaa fuutii jedhan. Gaafa deessu immoo booyaa deessi jedhan. Dhageessee kitaaba kana takka? Akkasi seenee warri kun. Kokkoflaa seenee booyallee ba'uu dadhabe. Nuti immoo haarawatti waan san waan bareedaa seenee karaa mimijjeessine araadaa nuuf fakkaatee maashaallah silixxaanee eenyu gowwoomsuu barbaadan? Eenyu gowwoomse? Abbaan uf gowwoomsu hamaadhaa beek. Mee kitaaba dubbisaa dubraa miisi dubbisaa kitaaba. Mee dubartiin biyya dhihaa ta islaamoyte maal haasoyti? Dubbisaa mee. Akkas jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartiin islaamaa hijaaba sii bareechitee madaafaa bar kun wanni isinirra jiru kun madaafa wanni duniyaan dadhabde madaafatti ta'ee misaa'ila Raashiyaa fi Kuuriyaa Ameerikaan samirra waliin sodaachisan madaafa kana ta'ee wanni hirriba isaan dhorke maali ni beektaa? Hijaaba kee kanatu. Hijaaba kee kanaatu biyya guutuu kuffaaraa madaafatti ta'e misaa'ila ofii tolchanirra kanarra sodaatan. Fedhan sodaatan, fedhan dhiisan, dhaqee hulaatti dhadhawee mana dur isaanii ijaarate ufii kireeffatee dukkaana isaan dur itti dalagan ufiitti dalagee hijaabni nibraa isaan irra deeman irra deemee oduma ijji isaanii gubattu. Laali Awuroppaa kana parsantii meeqaatu muslima? Awuroppaa kana laali parsantii warra waa qoratu laali bakka feetee argachuu dandeessa. Nibraa keenya irratti nama hagooggatee deemu arguu hin dandeenyu jedhanii oduma iyyan dachii rabbii ol ga'e duuba. Hijaaba kana qaceelloo jabeessaa. Dubartiin Islaamaa haadha abbaa ofii tole jechuu qabdi. Intala haadhaaf qaceeltuudhaa ta'uu qaba. Bakki kun bakka jabaa beeka. Namni haadha fi abbaa qaceeluun irraa bareedu ilmoo hundarraa ni bareeda. Akka dubratti irraa bareedu hin jiru. Dubri haadha fi abbaa mataatti jabaatu. Dubri shiftaa taate irra wanni hamaan jiru. Haadha abbaa keessan tole ja'a. Namni maatii qabdan haganallee horachuu deemtan jaarsa keessan tole ja'a. Jaarsi kuni shifeera. Amma durallee himaatuman ture. Miskiina taaksii oofa. Kana hogganaabe. Taaksii manaa tana oofu. Taaksii manaa maatii jechuu kiyya. Kana hogganaabe. Mee maatii tana namuma taaksii takka keessa jiru godhitu. Eenyu makiinaan tun shifeera malee wayii deemti? Maal jettan? Seestamni makiinaan itti tolfamte shifeerri nama lama ta'uu ni ta'a? Hin ta'u nama tokko. Isan tokkicha san ati ati taaksii oofuma jeeni bar rabbiin hanganumaa bar. Isin hanganuma hinaaftan bar. Taaksii oofi ati. Miciyyoon tun achuma gama duubaa teessee hahaancoo alanfattu. Kana hogganaame. Taaksii oofi jennaan hin ooftu taaksii jennee marii harka qabna haa oofu. Kana hogganaame. Jaarsa jiruu jireenya keessatti yoo wal dhaga'uun hin jiraan yoo wal jala deemuun hin jiraan Baatii takka dura piip piip gooneetuma baatii lamaanii hiikka irratti piip goona ammas duuba. Ya miskiina wallaahi. Hiikka irratti piip goona duuba. Kuni jiru bareedaami. Akka namoonni rabbi kafare yoo namoonni aadaa hin qabne yoo namoonni amantii hin qabne jaarsa godhuu fedhu. Akka sanitti jiraanna yoo jenne bultii diigama. Ayyumaa imraate intala rabbii fitti amante ta diin fii qabatte, ta jaarsa fii tole jette, hulaa jannataa ta feeten seeni jedhaniin jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Way way salphinaa jaarsaf ajajamuun salphinaa nama xiqqeessa nama xiqqeessu. Yoo jaarsi haanaa ajajamuu feete ajajamiif atitu. Jilbaaniin lafarra oofaa yoo feete Akkasi akkaataan isaa. Dubartii takka irratti amantii ufii waa tokko wajji amantii dhaadheessuun amantii laaffisanii laaluun dubartii takka irraa hin barbaachisu. Diinfi irra eeggachuu qabdi. Zabanni zabana hujiiti. Wali gayyaanee jirra. Waan shari'aan faallessitullee hedduu keessa seennee beeka. Akka itti wal'aannu dhabnee afaan haxaawwannee usneetu. Sababaa maqaa hujiitiin hujii naggadaa haa ta'u, hujii mootummaa haa ta'u, maqaa hujiitiin dubri keenyaa fi dhiirti waliin laaqamte. Dhiirti tun irra hedduun siidhaa nama Rabbi rahmata godheef malee keessaa hoo dhiirti naannawa kana jirtu naannawa amma maqaa dhayu kana hundi siidhaa al ooltuudha. Al ooltuu ni beektaa? Al ooltuu nama bineensa adamsu ka bineensa al ooluun ka bineensa adamsu saniin al oolu. Kuni warra dubra adamsutu warra dubra al oolu. Katabinaa siimaa kana. Kana wajjin ni nagganna ni hojjenna jennee salfii seenne rakkoodha. Dhaabaa salfii san hin seeninaa jechuuf waan isin nyaachifnu dhabne. Kana hogganaame. Jiruu walii gad naqame. Waan jedhu wallaale namni. Sheekotillee lafa laaltee firraa uste. Ikhtilaanni hamaan kun Wali laaqamiinsaa fi wali shookkifachuu fi rigachuun hamaan kun amantii namaa diiguudhaaf hayaa fi kabajaa dubartiirraa fuudhuuf dhiirarraa fuudhuuf tokkoffaan duraa kanatu. Haa ta'u hogga rakkoon tun nu mudatte kabajaa teenya uf keessatti beekaadha. Haallin an hojjachaa jiru kun hanqina qaba, Rabbilleen hin jaalatu, ammoo rakkadhe akka ta'u hin qabu jechuu beekaadha haa hojjannu duba. Wajaa'atu ihdaahuma tamshii ala istihyaa'in ayata san ni beeytaniimi. Dubartiin sun dirqamtee beeyladaa laga geessitee obaasuudhaaf rakkatte ijoolleen gaafa Nabi Muusaan bishaan obaaseef sun. Beeyladaa isaanii kophaa hayyisaa turan. Xarafatti qabanii. Maa khaxbukumaa jeen Muusaan hogga ufiifuu hijiraa deemu. Maal taatan joolle jennaan bar nuti obaafachuu hin dandeenyu. Dhiira tana dhiibbachuu ni sodaanna. Bakka obaatuun bakka wal rakkisani. Dhiira tana wajji akkasii wal rakkifnee obaasullee ni sodaanna. Silaa waa laga kanaa hin dhufnu abbaan keenya nama dullacha. Dirqiin laga kana nu fidee Hamma ummanni kun obaafatee irraa bahu eeynee hogga isaan deeman obaafannaa ja'an dubri kun. Muusaan obaasefi ijoolleen yeroon galte. Mee deemaa yaamaa jee abbaan. Fajaa'atu ihdaahumaa tamshi ala istihyaa'in. Namticha dhiiraa kana jaarsi nama ergatu hin qabu deemi yaami mucaa san jeeni gurbaa san yaamuudhaaf qaanfataa qaanfataa itti dhufte jedha Rabbiin. Ija mukee mi? Kalkalaw. Ija mukee hin ta'in. Ija mukee Rabbi nama hin taasisin. Qaanfataa dhufte. Ulfinni dubraa, ulfinni dubartii, ulfinni nama hundarraa ni bareeda. Ulfinni dubartii hayaa fi kabajaadha. Dubartiin aalama hayaa fi kabajaa keessaa baanaan wallaahi isin kijiban malee darajaan teessan duruu ija nama hundaa bira gad buute du. Isin soba jarri sun wal sossobiire wal sossobaati beeki kijibaadha jarri sun hundaa. Yerootti dabarsuu ni taati je'eeti malee. Ee miskiina wallaahi. Amma bakka tan isin hima yoon jee gowwallee ijoollee xixiqqoo tana wajji waan akkasii haasa'uun fedhu. Allah cufa nama afaan mi'aawu. Ee wallaah. Dubartiin ni gowwoomtii hoggaa ja'an, dubartiin ni gowwoomtii, dubri ni gowwoomaa yoggaa ja'an, jaalaltii gowwaadhaa yoggaa ja'an, jaalala kaafiraatu gowwa malee jaalalti islaamaa gowwaa miti. Akkasii katabadhu. Jaalalti gowwaan diin eeggannee dalaynaa bakka hujii hogga mudan Waa hedduu jira hojii waliin nu fiddu. Waajjira illee seenuu eegalle, baankii illee seenuu eegalle. Namtichi as xarabeeza irra moggaa tanaan taa'u kun warra dubartii al oolu. Ka gamanaan taa'u ati jidduu teessu kun. Akkasi beekitu. Shariifaa sitti hin fakkaatin. Anaa si hima dhaga'i. Shariifaan se'in namticha. Shariifaa sitti hin fakkaatin. Warra illima lafa kaayee dubra illima keessa galchuuf akka sololi'aa ijoolleen hoggaa adarii qabuu deemtu sololi'aa qabuu deemtu illima ijoolleen tolchitu garteemi illima tolchee achi keessatti eegu jira. Guyyuu hojiin inni hojjetu hanga ati illima san keessa dhaabbattu. Sadarkaa takka nuqxaa laa owda bakka irraa deebi'uun hin taane hanga ati tuyxutti. Bakka irraa as deemuun hin taane hamtuu jira beek. Hanga san tuyxu sirra dalaga. Qajeellotti of eegaa deemaa duuba.